Macaafa Daani'el raajichaa boqonnaa 3 akkasina jedha. Kana irratti Shadraak, Meeshaakiif Abdaneegoon mootichaaf deebisanii yaa Nebukadnezar waa'ee kanaaf nuyi deebisiif hin kenninu iyyuu nu hin barbaachisu. Oolchuu yoo ta'e immoo Waaqayyo keenya nu hin qaanessu. Ibidda boba'aa keessaa nu oolchuu hin danda'a. Harka kee keessaa nu hin oolcha yaa mootii. Yoo kana fedhuu baatte iyyuu ni Waaqayyolii kee akka hin waaqessine bifa fakkeenya warqee irraa hojjetame ati dhaabdeef akka hin saganne beeki yaa mootii jedhan. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Mee Waaqayyo Oolchaadha jedhame. Guyyaa irraa kan nu irratti wal ilaallu Waaqayyo Oolchaadha sagalee jedhudha. Ameen. Waaqayyo abidda keessatti si oolcha. Rakkina kam keessatti iyyuu Waaqayyo si oolcha. Mee ursaati Waaqayyo Oolchaadha jedhame. Haala garaa garaa keessatti rakkachuu dandeessu Waaqayyo Oolchaadha jedhame. Asitti mooticha Nebukadnezar jedhamu tokkotu ture. Akkana jedhe aangoo qaba sababii ta'eef yeroo hundumaa hin dhaadata sababii ta'eef namoonni hundinuyyuu bifa fakkeenyaa ani hojjedhati sagaduu qabu. Warqee irraa kan inni hojjete mi'a garaa garaatiin bareechee kan faayee kan inni tolche sanaaf sagaduu fi qoma'uu fi jilbeenfachuu fi qabu. Ana malee waaqa koo malee waaqan tolfadhe malee waaqa kan biraatiif eenyuyyuu jilbeenfachuu hin danda'u jedhee labsii baase. Haleluuyaa. Dinni kee ofumaa labsii baasa malee si argachuu hin danda'u. Labsii du'aa sirratti baasu, labsii hamaa sirratti baasu kan si oolchu Waaqayyoodha. Ameen. Achumaanii kanarratti namoonni hundinuu biyya garaa garaatii kan dhufanii afaan garaa garaa kan dubbatan hundinuu iyyuu sababa sodaatanii fi lubbuu isaaniitti sababa ta'eef abiddicha inni qopheesse, abidda dachaa torbaan qopheesse. Sababa kanaatiif hin sodaatu waan ta'eef hundinuu iyyuu jilbeenfatee qomaaf waaqa sanaaf. Garuu qaxaleen tokko achi keessa jirti. Ameen. Waan mootichitti dhaadatu sanas hin sodaan. Nebukadnezar mootiidha. Kutaa biyya sanaa bulcha. Kanaafi waan inni jedhe sanarraa eenyuyyuu galagaluu akka hin dandeenyettidha kan inni caafame. Kanaaf hin sagaddan yennaan hin sagannu jedhan. Namoonni isaan addeessan jiru. Yeroo mi'a sagalee sana dhaga'anii namoonni hundinuyyuu hin jilbeenfatu. Namoonni sadii garuu dhaabbatanii hafan. Kanarraa kan kee aarii guddaadhaanii ati labsii kana hin baafne namoonni kun garuu dhaabbatanii hafan jilbeenfachuu hin dandeenye jedhaniin. Achuma mootichi namoota sana qabanaa fidaa. Eenyu isaanii warri akka kanatti naa tuffatan kun warri akka kanatti ajaja koo eeguu hin dandeenye kun eenyu isaan jedhe. Aarii guddaadhaanii namoota sana akka isaan fidaniif abboome. Gaafa isaan dhufan isin dhuguma waaqani tolfadhe waaqani tolcheetti sagadaa jedhe sanaaf jilbeenfadhaa jedhe sanaaf dhuguma jilbeenfattanii jedhe isaan gaafate. Eeyyeeyya mootii nu waaqa keetiif sagannu jedhan. Ameen. Mee waaqa kan biraadhaaf sagadoodha. Ameen. Waaqni waaqessu waaqa waaqotaati jedha. Waaqni waaqessu waaqa oolchuu danda'udha jedhame. Yoo oolches nu haa oolchu, yoo ajjeeses nu haa ajjeesu. Nuyi kan nuyi waaqessinu Waaqayyo isa jiraataadha malee waaqa keetiif hin sagannu jedhanii didan. Ameen. Amantii isaanii isaan oolcheera. Waaqni isaan amanatan isaan oolcheera. Abidda boba'u keessaa isaan oolche. Yeroo kana mootiin kun baay'ee aare, humna guddaadhaan aare. Waaqni isin oolchuu danda'u kun eenyu inni jedheeniin. Inni waaqa isaanii hin barre. Waaqichi eenyu akka ta'e hin barre. Mootii waaqaaf lafa raasu akka ta'e hin barre inni. Kanarraa kan kee amma sagaleen viinoo faaggaa hin rukutamaati. Yeroo sagalee kana dhageessan jilbeenfadhaa waaqa qoof sagadaa jennaan nu hin jilbeenfannu jedhan. Ameen. Mee ani jilbeenfadhuuf jedhaani. Waaqa ormaatiif hin jilbeenfadhu jedhame. Waaqa abbaa ormaatiif hin jilbeenfadhu jedhame. Gaafati garaa kutatte amantii kee Waaqayyo irra godhatte gaafati adda obbaafte gaafa sasi yaadde hundumaa gurra kee duuchite isa jiraataa sana dhageessu Waaqayyo si oolcha. Isa afaan sitti banu jalaa si oolcha. Isa si nyaachuuf boolla si buusuuf jedhu sana si oolcha. Haleluuyaa. Nan oola jedhame. Nan oola jedhame. Waaqayyo oolchaadha. Waaqayyo oolchaadha. Warri Waaqayyo amanatan yoomiyyuu qaana'anii hin beekani.
ulfinaa gara ulfinaatti darbu, ulfinaa gara ulfinaatti darbu. Gaafati Waaqayyoon amanattee amantii kee Waaqayyoo irratti godhatte, Waaqayyoo kee maqaa keetiin kabajama, Waaqayyoon kee siin kabajama, siin ulfina argata. Kana irratti isaan gaafa viinoon sun afuufamee sagalee mi'a ribuu garaagaraa qabu dhagaan jilbeenfachuu didan. Kana irratti mootichi baay'ee aare, hinaaffaa guddaadhaan ka'e. Isa booddee abiddicharra kan duraarra kan caalu dachaa dabaledha. Gaafa dachaa dabalu humna guddaadhaan namoota aangoo qaqqaban, namoota humna qaqqaban itti argeetu akka isaan hidhaman harka isaanii hundumaa walitti hidhanii sadan isaanii abiddicha keessatti darbatan. Ameen. Darbatan iyyuu malee abiddichi humna isaa waan guddaa ta'eef warroota achitti isaan darbatan sana iyyuu isaan gubee jedha. Kanarraa kan ka'e mootichi gubataniiru jedhee yaadaa ture. Garuu namni kan darbatame nama 3. Kan inni achi keessatti arge garuu nama meeqa? Nama 4. Ameen. Inni eenyuudha? Ilma Waaqayyoo isa jiraataadha. Haleluuyaa. Kana irratti Nebukadnezar hirrifate. Namoota ani jedhe kana darbataniitu miti jedhee gurguddoota sana gaafate. Eeyyayyaa mootii darbanneerradhan manni re'anoo kana achi keessatti argaaru nama 4. Inni 4ffaa immoo bifa waaqayyummaa qabaa jedheen. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Waaqayyo si duukaa lafa barbaachisutti du'a keessattis galaana rakkinaa baay'ee keessatti inni si wajjin ta'u Yesuus keenya gooftaadha. Ati duwwaan murteessi, ati duwwaan amanannaa keessa godhi, waan biraa wal bukkeen fakkeessin, Waaqayyo kee kana bukkee waan biraan qabin, inni si dandeessisu gooftaadha. Inni amanannaa kee sii ta'e oolchaa sii ta'e Yesuus gooftaadha. Kana irratti mootiin baay'een hirrifate jedha. Hirrifate. Kottaati yaa Meeshaak Shadaraak Abdaneekoo hojjettoota Waaqayyoo abbaa kottaa achees ba'aa jedheeni. Yeroo isaan achees ba'an hidhaan isaanii irraa ciccitee abiddi isaan hin gubne, rifeensi mataa isaanii homaayyuu hin taane. Haleluuyaa. Ameen. Yesus homaayyuu hin taane, rifeensi mataa isaanii abidda iyyuu hin jenne jedhe sagalee Waaqayyo. Kanarraa kan ka'e dhagaa dhaggeeffadhaa jedhe. Afaan garaagaraa kan haasoftan Waaqa Meeshaak Shadaraak Abdaneekoof qomaa jilbeenfadhaa, isaaniif sagadaa jedhe. Haleluuyaa. Ameen. Gaafati murteeffatu Waaqayyoo kee siin kabajama, siin ulfaata, siin ulfina argata. Waaqayyo karaa kee ulfina argatan jedhe. Yoob yoo jette gaafati isaaf gajjette, gaafati amanannaa keessa godhatte akkuma jarreen sadanii gaafati yoo jiraachisan naa jiraachisu, yoo na ajjeeses na ajjeesu jettee isa duukaa gaate Waaqayyo ulfina siin argata. Du'a si oolcha, hamaa si oolcha, du'a tasaa si oolcha, eebba siif dhangalaasa. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Harka keenya walitti buufnee Waaqayyoon galateeffanna. Ameen. Macaafa Daani'el raajichaa boqonnaa 6 irratti immoo akkas ture. Daariyoos mooticha kan jedhamu tokko ture. Kutaan kun baay'ee wal fakkaata. Yeroo tokkodhaan itti fakkaata Daani'el kutaama Daani'el keessa. Kanaaf inni immoo akkas ture. Daariyoos mootichi namni jedhamu kun mootichi jedhamu kuni namoota filate. Namoota biyya bulchuu danda'anii aangoo isaatti kennuudhaa fi namoota barbaadu kutaa biyyoota 127 keessaa namoota filate. Isaan keessaa immoo nama 3 fo'ate. Namoota jaallatu, namoota ofitti aansu jechuudha. Kanarraa kan ka'e Daani'eliin baay'ee jaallata mootiin kun. Daani'el kun isaan keessa adda. Hafuurri isarra jiru hunduma caala jedha. Sababa kanaatiif hafuurri isarra jiru kun hafuura guddaa waan ta'eef, hafuura qulqulluu isa gubbaa sanaa waan ta'eef, ergama Waaqayyo guddicha waan ta'eef inni yeroo hundumaayyuu hojiinsaa lafinni deemu hundumaatti iyyuu wal qixxaataadha. Kutaan inni keessa jiru lafinni taa'u hundinuyyuu nagaa jira, qabbana jira, kutaa hiikumsa jira. Abjuu mootii kanaaf kan hiiku isa. Kanaaf mootiin kun Daani'elin baay'een jaallata. Garuu as keessatti sababa mootiin kun Daani'elin jaallatuu fi namoonni naannoo sana namoonni wajjiniin jira suni isatti hinaaffisuu jalqaban. Daani'el immoo nama Waaqayyooti. Guyyaatti kadhata si'a 3 geggeessedha sagalee Waaqayyo. Kanarraa kan ka'e sababa mootiin kun isa jaallatuuf itti hinaaffanii karaa ittiin Daani'elin achi balleessan barbaadan.
karaattiin Daani'eliin of gidduudhaa balleessan barbaadu. Waaqayyo irraa hafuura hinaaffaasitti keessirraa kaasa. Hinaaffaadhaan sobeessi fakkeessaa inni lafa si buusuu barbaadu har'a Waaqayyo sirraa rukuteera. Meen irratti hojjetu jedhame. Hafuurri hinaaffaan irratti hojjetu jedhame. Inni bara sana saba sana oolche, hojjetoota isaa sana oolche, har'a sati mucaa isaati Waaqayyo si oolchan jedhe. Mee Waaqayyo oolchaadha jedhame. Waaqayyo oolchaadha jedhame. Har'umayyuu waan ooltu qabda Waaqayyo oolchaadha jedhame. Haleluuyaa. Haleluuyaa. As keessatti immoo sababa kadhata Daani'elitti naafanii fi jaroonni kuni guyyaa 30 gidduutti hanga guyyaa 30tti namni tokkoyyuu gara waaqa kan biraatti siniyyin gara eenyu bichaatti gara mootii Daariyoos qofaatti akka eeyyamuu fi ajajii kun immoo kan inni ittiin baafame seera Meedoonii fi Faaresiini. Kana jechuun jijjiiramuu danda'u jechuudha. Seera hin jijjiiramneen chaappeffame. Chaappaa hin jijjiiramneen chaappeffame. Chaappaa hin jijjiiramne yoo sirratti chaappeffame irra Waaqayyo sirraa shaareeran jedhe. Waaqayyo sirraa galagalcheeran jedhe. Du'a sitti dhufe Waaqayyo sirraa galagalcheere. Kan seexanni chaappessee sitti fide. Kan diinni hin dabartu barana siin jedhe. Isa xumuraati jedhe. Waaqayyo har'a sirraa kuteera. Sirraa galagalcheere. Ameen jedhi fudhadhu Waaqayyo sirraa galagalcheeran jedhe. Ameen. Kanarratti seera kana akka hin galagalletti waan chaappeffameef iyyuu amma isaanii karaa ittiin Daani'eliin argatan karaa tokko qabu. Innis karaa kadhannaati. Daani'eliin immoo eenyuun kadhata? Waaqayyo isa gubbaa kadhata. Isa teessoorra jiru kadhata. Waaqa isa waaqota caalu Gooftaa Yesuusin kadhatanii Waaqayyoon kadhatanii. Kanaaf ituunni kadhachaa jiru jarroonni sun wal guuranii itti dhaqan. Kanarratti ragaa qabatamaa argatan. Karaa seera qabeessaan itti dhaqan. Kanarraa kan kee maal jedhaniin yaa mootii jedhaniin ati hamma guyyaa 30tti namni tokko iyyuu waaqa kan biraatti akka hin iyyineef ajaja baaseettamini eeyyee baaseera. Seera keessan deebi'amne nuti chaappesseera dheeri. Achi namni Daani'el jedhamu kuni namni biyya Yihuudaa kuni utuu inni kadhatu waaqa saaraara kadhatu arginee dhufne. Kanaaf namni akkasii immoo boolla leencaatti akka gatamuu fi labsii baasee jedhaniin. Mootichi Daani'eliin sababa jaallatuuf garaan isaan jibbe hin gadde. Oolchuudhaaf mala barbaade. Garuu jaritti hin qabdeetti. Seera Meedoonii Faaresiin waan chaappeffameef waan irratti barreeffamee fi galagaluu hin danda'u dubbiin kana beekee jedhaniin. Waan godhu waan hin qabneef iyyuu akka inni boolla leencichaatti gatamuuf ajaja baase. Kanarratti mooticha gaafa inni dhaqee mootichi boolla leencotaatti akka inni gatamuuf ajaja baasee Daani'el gatamee booddee mooticharraa hirriba fuudhame jedha. Har'a Waaqayyo diina kee hirriba dhowwata. Isa du'a sitti murteessa Waaqayyo hirriba dhowwateeran jedhe. Isa nagaa mana kee jeeqe Waaqayyo hirriba dhowwateera. Mee Waaqayyo diina koo hirriba dhowwateera jedha. Ameen. Hirriba dhowwate. Nyaati waa'ee Daani'el isa dagachiisu fidameef illee homaa dagachiisuu hin dandeenye. Halkan kanuu guutuu cannaqamaa bule. Kana booddee akkuma lafti bareen fiigaa gara Daani'eliin iddoo inni itti gatamee jiru, iddoo dhagaan itti gombifamee jiru sana dhaqee sagalee yaaddootiin yaa Daani'el oolteetta waaqni itti amanattu kusi oolcheeraa jedheen. Daani'elis sagalee guddaadhaan eeyyee mootii baraan jiraadhu waaqni ana amanadhu na oolcheera jedheen. Ameen. Waaqayyo si oolcheere. Waaqayyo si oolcheere. Waaqayyo afaan leencaa cubsiisee Daani'eliin fira godhee leencaaf Daani'eliin walitti urgeessee fira godhee nagaadhaan Daani'eliin bulche. Ameen. Waaqayyoof wanti danda'amne hin jiru. Inni Waaqayyoof dadhabame tokkoyyuu hin jiru. Waaqayyo waaqa dhagaa kanaan kattaa dayyaasee bishaan lafa keessaa baasuu danda'udha. Haleluuyaa. Kana booddee kottaa Daani'eliin achees baasaa. Daani'el keessaa baasaa jedhe. Namoota warra sila Daani'eliin ammeessan maatii isaanii guutummaa boolla leencotaatti gad darbatan. Leencichi immoo agabuu bule sababii ta'eef Daani'eliin homaayyuu hin goone. Gaafa Waaqayyo afaan isaa hiiku immoo namoota sana lafee isaanii iyyuu hin hambifnee jedha. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Waaqayyo diina kee walitti kaasa. Diina kee wal ficcisiisa. Diina kee wal nyaachisa. Ameen. Haleluuyaa. Leenci keessatti Daani'eliif diina.
namoonni sunis Daani'eliif diina. Daani'el irratti hinaafani. Baduu Daani'elin barbaadan. Garuu dubbii faallaa ta'e. Diina isaatu walitti deebi'ee wal nyaate. Kana irratti mootichi baay'een ooluu Daani'elis hin gammade. Kanarraa kan ka'e biyyoota garaagaraa afaan garaagaraatti Waaqni Daani'el Waaqa inni oolchaadha, inni of kalchaadha, inni danda'aadha, isa jalaa homtuu dhokachuu hin danda'u, isaaf qomaa, isaaf sagadaa jedha. Haleluuyaa! Haleluuyaa! Waaqayyo keenya Waaqa, Waaqa oolchuudha, Waaqa dhaga'uudha, Waaqa deebisuudha, Waaqa biddaan mul'atuudha. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Haleluuyaa! Oolchaadha daame. Oolchaadha. Oolchaadha Yesuus.